Eegdota naan ariitu san waluma qabattee dheeyte. Mee mootummaa biyya tamiiti? Isin tunga. Mootummaa biyya tamiiti? Awurooppaadha moo Ameerikaadha moo Eeshiyaadha Afrikaadha? Mootummaan eegdotaa wajjin jaartii bira dheeyxee hoggumata kanarraa gabbaa jaartii wajjin haasawaa ja'anii irraa dhaban. Ajaa'iba. Mootummaa biyya tamiiti? Ajaa'iba tun wallahi. Waan takkaa hin mudatini dhugaa barbaaddanii. Maqaa isaanii tokko hin beeku. Maqaa nu balleessuu deemtuuf Anuma maqaa isaanii hin dubbadhu malee asirratti. Maqaa tokkicha warra Inni wanni dhagee. Dheeraa harkuus. Halgaddaan dubbadhee bara tokko. Dheeraa harkuus. Samattar uma jaan. Gabaabaa harkuus. Samattaroo. Samattar uma jaan. Nyaatallee gizeen kan nuufi naan jaan jeer. A'uuzi billah. Dhooyitee gadi hin baaftuu birraa. Dhooyitee gadi hin baaftu. Kadhaan Rakkoon tee maali? Jaar Jarri eemarraa isii barbaadaa bar. hayyee mee tana dhibde. Tana isii balleessee bar silaa alatti narraa hafaa jechuu ni qabdi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ilmaan Oromoo bakka jirtanitti nageenyi Rabbii bareedaan mi'aawaan isinii wajjin haa jiraatu. Har'a gaa waan ajaa'ibaa anaa ifiifuu waan takka hin arkin. Eh? Anaa ifiifuu waan takka hin arkin. Yaa Na biran dhaabbanne. Ilma ragaa. Bishaaniin itti hidha. Dhiiroo eessatti eessatti hidhi? Waan naan galiin keessaa eessa na hidhuu deemtu? Waan ajaa'iba isinitti ta'u wooma tana sodaan waan tiyyatti paatarni itti godhee jira. Wangootni beektaa? Egaa. Adiida. Adiida qiyaasa seerra muraa jedhiti. Amma maandii isaan barbaadu jira amma paatarnii sanuu nan amansiifne. Jawaadi irraa murre. Jawaadi waa qaje. Maal ati maal isa oo jaas rakkisuu deemti. Barna rakkistee hoyi. Dhiiroo kan ta biraa laallanne antasaa ta duraa san irratti hin laale malee ta biraa laaluun barbaadu. Dhugaadha. Niin qaba ammaaf alhamdulillaahi. Tan naa taatu ta furmaatee naa caaltu bareedduu shanyii gootaa bakka isin jirtutti nageenyitti haa jiraatu niin qaba. Insha Allah fuulduraaf fideensi bira dhaaba. Dheese sani ammaaf ammoo rabbii si uume sodaadhu. Saboota nama kadhachuun hin taatu. Nama kadhachuun hin taatu. Nama kadhachuun hin taatu amma booda maaliin godha? Waan tiyyatti paatarniitti godhadhe Kalmaa ragaa. paatarniitti illee namanu sibiila almuuniyemuun godhee sammaas maqaa kalbateen isa hin deemti. Halas qaama guutuu gorora rakkoon qabu. Qaama guutuu miti akkamitti nama jiraadha. Qaama guutuu miti. Halas gaa. Sibiila hadiida fufurdaa tokko jira barka haffalliidha. Hadiida jajjabaa jira. Jajjabaa jira. San fuudheetiin akkanatti dabsee akkatti itti kaa'ee. Haala mudhuma bas hanganuma kaatta bas akkuma paantii gartee meeqa. Akka waraanaa san hin agarree? Bas. Akka waraanaa san waraanni akkuma kana naqataa. Aywa. Rasaanitti hin seenu. San kaa'adheetiin qulfii itti godhee qulfii mana kiyya dhiisee manaa ba'a. Kalmaa dhagaa. Maaliifi lubbuun abbaan hin eeyne amatan eeyne. Uff boo. Obboleessi kiyya ka silaana jaalataa narraa ittisaa jira kan hin jees. Jechuus wallaalee. Deemi. Waan takkaa na kofachiise garuu achi keessaa. Taniin wallaahi wallaahi fayyaan qabu jee kakadha. Eenyaatu moo? Eh. Jawaaduma keenya san. Jawaadiif fayyaa hin qabne? Fayyaa hin qabu. Maalii fayyaa hin qabne jettee hona gaafatte rabbii si uume sodaadhu. Kaateeti mana dheeyte. Isiin? Isiin. Okay. Eegdota naan ariitu san waluma qabattee dheeyte. Mee mootummaa biyya tamiiti? Isiin tunga. Mootummaa biyya tamiiti? Awurooppaadha moo Ameerikaadha moo Eeshiyaadha Afrikaadha? Mootummaan eegdotaa wajjin jaartii bira dheeyxee hoggumata kanarraa gabbaa jaartii wajjin haasawaa ja'anii irraa dhaban. Ajaa'iba. Mootummaa biyya tamiiti? Ajaa'iba tun wallahi. Waan takkaa hin mudatini dhugaa barbaaddanii. Maqaa isaanii tokko hin beeku. Maqaa nu balleessuu deemtuuf. Anuma maqaa isaanii hin dubbadhu malee asirratti. Maqaa tokkicha warra. Inni wanni dhagee. Dheeraa harkuus. Halgaddaan dubbadhee bara tokko. Dheeraa harkuus. Samattar uma jaan. Gabaabaa harkuus. Samattaroo. Samattar uma jaan. Nyaatallee gizeen kan nuufi naan jaan jeer. A'uuzi billah. Dhooyitee gadi hin baaftuu birraa. Dhooyitee gadi hin baaftu. Kadhaan Rakkoon tee maali? Jaar Jarri eemarraa isii barbaadaa bar. hayyee. Mee tana dhibde. Tana isii balleessee bar silaa alatti narraa hafaa jechuu ni qabdi waan kana. Garuu tun gowwummaa isiiti akka uummanni isii yeroo ol seenu mana sanii jaarsa bira wanni ol seenu isii godhe kun dhimma isiiti. Garuu Wanni hojii manaa natti maali beektaa? Meeqa jaarsa jaartiin haasawaa qofaa miti waa hedduu wajjin qabanii. Dhugaa. Guyyaa hojii rafuu deemanoo samattar gabbee hojii rafuu deemaa jee gaafata. Wallaahi. Akkas jettee gaafatta. Samattara irraan tana yaada tokko tokko ol dabarfannaatii mee jennaani akkanuma naan jaaje. Hawa samattar jaartiin dubbisuu barbaadan irraa gabbee jennaani akkanuma naan jaa. Afaanillee dubbachuun hin jiru. Maaliif akkas jaa? Ajaja namarraa fudhatu qaba. Isarraa fudhachuu hin danda'u. Dhuga itti wallaahi. Wallaahi dhuga itti takkittii tana. Hayyee jaartii tana namni jaartii qaama keeti, qabeenya keeti, Dhugaa. horii keeti, kiisha keeti. Mee ilmi namaa hanqa yoom eegee aboo an ilma namaatiif hin saftii fi alata dawwalaa bara. Kan hin dubbisuu hin barbaanne an jaartii bira giseen dhaqu rahaa ta'eetiin jaartii bira dhaqa. Ijaazaa nagayaa furada jiin ka boqonnaa addaa. Eeydota qabu dila kana hulaa xiyyoon hin naqoon. Haa nuti hin beeknu waa'ee takkittii tana okay? Eeydota itti dhiyu dhiisii maali? Maaliif waan kana jaa Aha. ilmi namaa qaama siyaasaa illee yoo taate xiinxalaa waan feetee illee ta'e Dhugaa. mana kee keessa gisee dheeyte sammuu teetii fi karoorri keetii fi adeemsi kee jaartii teetii hojii ta'uu qaba. Maa samattara Ana hojjetaa. ana ana an an silaa rakkataan si kophaaf irraa eegu samattar kophaaf irraa eegu furmaatii kophaaf irraa eegu kunuu yeroon nama biraa hiriyaa tiyyaa wajjin haasa'uu yeroon barbaadettu Dhuga. hurriyyaan qaba abbaan fedhe hiriyee abbaan fedheen dhaabbachuu jechuu. Dhugaa. Ka ati mana kee jaartiin ta'e si dhuftee samattar jaartii tiyyaa wajjin xiqqisho haasa'uu barbaadaati jetteeni siin jaan. Anuma miskiina dhugaa jawaatiin keessa. Qabu bilisoomsuu qabna. Eh? Bilisoomsuu qabna. Isa bar bilisoomsuu akka gaarii Hiccitiin amma dura bilisoomsaa hiccitiin amma dura waan hin angee irraa na dura qophaa'uu turan. Ta amma booda If duree fuuna if duree muun hafte jee. beeyna beeyna kii taate. Eh khalas. Maaliif siin jaa Eh. waan hin godhuu deemu gabbaasee fuula miidiyaa duratti dubbachuun Dhorkaadha. anaa fi mataa kiyya taatee jirti. Har'aan booda dhorkaa. Obboleessa kiyya rabbii si uume sodaadhu maa maqaa na balleessita. An silaa kasiif diinaa kun yoon si bira jiraadhetti jaartii teetii wajjin haasa'uu hurriyyaa alaa keefii keetii qabda. Maaliif waan kana jaa malaa fi marii jaarsaa fi jaartii wajjin qaba. Dhugaa. Kaati dhaabbattee xiqqisha mataa kaamee murteeffadhu hoo sirraa hin murasiin hin jenne zakkoo irratti zakkoo irratti ni dheette malee maali yaanni kee Maali jiin gaa sodaan? yoo if hogganuu hin dandeenye rakkoon ta'e maali? An sodaa samattarii fi sodaa furmaatee hin qabu. Samattarii fi jinnii naa samitti isaan dhee. Dibirree baanee dubbanna jiin irraa. Hanqa samattar duran na qabee furmaateen haadanatti hiitu. Dhugaa. Jaarsuma keetii qullaa wajji gachiiftanii jaarsa kee beeyta. Tanuma jaarsa keetii sanitti hidhi hanqa nama miitu inni si haa himu. Isa miizaan tayyiin gaa ol baaftee. Eh, Bar miizaana irra kaayatiin ilaala jirte sokkoo gartee mi'a. Miizaana irraa? Nama miizaana irra kaayatee itti hidheetiin ba'u akkasitti harkisu jettee boo miizaana irra kaayatiin ilaala. Maali wanti takee gabbuusuu fi isiin itti ulfaatte moo maali atiin kun sun? Yaaboo. Ilmoo irraa hoo ammaan bee hanqaan ilmoo horkadhu Dhugaa. waan hin siin jeesan guutuu Irraa fagaadhu hoo. paaterniis itti godhe qulfiis ta ajaa'ibaatiin itti godha. Abbaa lamaa sadii kun lame. Maaliifi anis dhaabbadheetiin ilmoo tiyya bira dhaabee ilaaluu barbaada. Dhuga kun namni lamaa sadii qabaate kaanis lama qaba ammoo gaa ani beektanii Akkanaa wajjin akkanaa wajjin jawaadiin silaa taan fuudhee taan irraayis sadi dhalee tanarraayis 13 dhalu karoora qabu waan san itti hidhuu hin barbaadu. Hin hayyamuu. Yaanni kun faallaadhaa beeki. Obee. Obboleessa kiyya Dhuga. kan wajjin dhalan kan handhuura takka keessaa wajjin soorachaa turree wajjin dhalanne anaaf isii. Yaanni addaan baaseetiin si hima. Aannan adii hanga siin jaanii siin galtu waan ta'eef. Maaliif waan kana jaa? Gaafa kaani dura jawaadeen ajjeesaan zakkokkutte. Ta'arraan tuni faallaa dhufte. Ife eegi jawaadee. Kimiyaanis nin jaaladhee teeti gaa'ii. Amma barannee. Kimiyaanis akkas jette gaafa kaan jawaadeen dura ajjeesaan zakkoo irratti ajjechaa raawwachuu taate zakkoon mizaana irra kaayee haada lama gamaa gamanaan itti hidhaan sitti hidhuu deemti gurra si calawu. Sanifuu jarri ammaan tana ni beekta. Jawaadeen bakka tana hedduutti chaampiyoonii ta'ee jira beekte. Ammaalee afaan mimmeeffadheetiin ilkee shawaa kubbaa tana yoomiin eegaa jira beekte tasgabbaa'ee taa'ee ilaaluu. Eenyu goolii galchaa? Eegaa kam ka fudhatu kimiyaadha moo furmaateedha. Eh Turooppaa keenya moo Barcelona isaan baanan sanii gartee beekaa. Ka fudhatu laala jeetiin an ammaan tana ilkee shawaa tasgabbaa'ee gartee meeqa dhiiroo kubbaan tun yoom eegalamti ammaan tana gamaa gamanaa namuu beektee walitti daddarbachaa jira dhagaadhaati. Kunni fuudhas darba kunis as darba ammoo gaa kaan san manarra deemee wayi barbaadaa jira beekte hojiin isaa sanuma inni waan san irratti bobba'u malee waan biraa takka hin beeku furmaateen maanta maanta amma garuu gaa mana namaarra deemtii maa mana izaabaa ooltaa miti abbaa kiyya arabni booda mataa sin fottoisiniiti mana namaarra deemuu dhiisi oromummaanuu booda si jalaan dhaabbattu dhugaa ofeete warri akkanatti Namni guyyaa lama dhayixee hulaatti dhodhooyte. Guyyaa sadaffaa nama dila sanii wajjin yoo ati deebite. Dhugaa. Mana hin jiru jee dura si bilbilaa beeki. Tun keessaa utaalti jaaniituma barqaban irra deemuudha. Guyyaa lama keessa isin bilbilatti bilbilti. Wallaahi an gandaa daadaa tiyyaatiin jira mana hin jiru. Maaliif nama dila santu jala deema waan ta'eef. Ayiwaa. Samattar kana man dhageenye. Maqaan namaa boosan maali samattar maali qulfiidha sani. Samattar kana man dhageenye. Samattar ati jettu kana anaas samattar sii godha inshaallah. Inshaallah. Dhageessee? Maaliif waan kana ja'a? Yaaboo yoo arraan tana asiin kutte mee hiddisaa ka ja'an anuma dura quba laata namni. Yaamaa obboleessaa san isaa walitti dhiyaatanii obboleessaati ni beeyna isaa biyya irraa fide jaartii isaallee yoo duraan fuudhe har'a awwaalcha isaarra mul'achuu qabaan yaada nama naaf isi beekuuti. Samattar Ka arra ajaja isii irraa malee sirraa hin fudhanne kun harka sanii fi miila san qaba tokkochitti hidhaa tokkochitti hidhaadha. Addunyaa tanarraa bilaashitti hin saafarin odoo taarikaan dalageettu. Rabbiin si haa gargaaru saahiboo. Kana keessatti lubbuun abbaan hin eeyne amata hin eeyne sheeka kiyya mataa naa bulu ani yoon barbaade irra mana keetitti shaayii dhuguu yoon barbaade akkaan dhuguus Ofiin naa beeka ifa gala. Samattar ati jaartiin dubbisaanarraa gabbaa jettu san akka tiitichaatti jaanan. Ajaja furmaatee irraa eeggataami. Bakka furmaateen dhaabbatu san dhaabbadheetiin samattar san jaanan. Finnoo. Odoon afaan kiyyaan hin dubbanne. Kana keessatti kubbaan gaafa kaan itti kanne takka taphni sun hin xumuramne. Hin xumuramne. Taphni niin gaafa kaan kubbaa kimii akkanne kubbaan har'a eegalamte kubbaa tana gaa nama fudhatu. Ilaalla waluma. Anaaf isiifis isiniifis hojii mana haa ta'u bakkaan itti deemuu deemu hin dubbadhu deemee ishaa Allah bi'idhnillah bakkaan itti deemu sanis ni najjaha yoo rabbi jee Inshallah. nagayaan nu jiraadha.